Ijoollummaan anillee ni yaadadha. Hoggaa urjiin san aakhira hiraabaa walallaq jettee baate, kaan maallaqa harkaan qabataa, kaa ijoollee fedhu ijoollee qabataa, ka horii qabu horii gartee hidhaa kana harkaan qabataa, ta heeruma feetus ijoollee ka dardaraa qabatti. Wahuma halkan san qabatti harkatta jedhan duuba. Kuni baaxili. Leeylatul Qadri jechuun halkan kabajaa qabu jechuudha. Halkan Rabbi bira jabaati. Halkan gartee Quraanni isa keessa buufame. Tanan irraanfatina. Loohal Mahfuud irraa samii addunyaatti Rabbiin gabbuusi Qur'aan. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri kan Rabbiin juunsan. Tanaafuu Laylatul Qadriin halkan suni kurnan boodaa keessa jira. Tokkoffaa halkan 21, takka, halkan 23, lama, halkan 25, sadii, halkan 27, halkan 29, halkan 30 jettus. Witri qarii kana keessa deema jechuudha. Laal, 21, 22, 23, 25, 27, 29, hanga kana keessatti. Duuba Rabbiin wanni dhoyseef, namni odoonii fi gartee halkan Leeylatul Qadri 27 takkaawuu 23 akkana beekame, namni guyyaa biraa rafeeti halkanuma san ka'a. Akka gartee namni jabaatuu fi Rabbiin waan kana hikmaa isaatiin dhoyse duuba. ويقول إمام المتقين رسول الهدى صلوات الله وسلامه عليه، نبي ربي كجو قد أمس أمة صحابات دامن ومشوفافو: اسألوا الله العفو والعافية، فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. Halkanii guyyaa keessatti wanni Rabbii keessan kadhattan fayyaa kadhadha. Fayyaan yoo imaana cimaa si kennee waan hamtuu irraa eegamte fayya. Humnatee keessatti fayyaa si kenninaan itti carraaqqataa waan ni'imaati. Keessi fayyaa qabaannaan Rabbii wajjin waliin nagaya, imaana kee toli. Keessi kee maa'idaan kee fayyaa taanan waan waa hunda nyaatta. Ilmi namaa eega gartee islaamummaa imaanaa booda wanni akka fayyaan jirtu tana kadhachuu guddisaa jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkuma san ammallee nabiin Rabbi hogga kadhatu: اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع. Yaa Rabbi, qoonqoo raasitti magan, waan garaa jala kaayyatanii yoo rafan nama hirriba namatti hin dhiifne jedhu. Namni barga yoo garaan guutuu ta'e rafaa beekadha. Waan garaa jala kaayyatanii rafuu namatti hin dhiifne keessa takka beelaan jirtu. Yaa Rabbi, beela akkas nu gootus yaa Rabbi sitti magan. وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. Yaa Rabbi, wal khaa'inuu, wal ganuu, fedhee jaarsaa jaartii haa ta'u, fedhee shariika waliin dalagu haa ta'u, fedhee nama karaa wajjin deemu haa ta'u, fedhee warra daldala waliin godhatu haa ta'u, wanni akka wal khaa'inuudha hamtuun jirtu. Waan ilmi namaa keeysatti itti miidhamu keeysa wanni akkasii badduu hin jirtu duuba khiyaanaa. Namni odoo asli namni kun boru akkas na godhaa namni odoo beeke nama kanaa wajji waliin ta'u. Odoo gurbaan kun akkas na godhaa beeke intaltinis hin heerumtu. Intalti tunis odoo na wajii jirtuu badii kanaa dalaydii namni odoo beeke intala san fitti hin fuudhu. Amma waan garaa keessa jiru kana Rabbi irraa nu tiisuun, nurraa sattaruun kun ni'imaa guddoo bara. Nama tokko hamma si jeesuu taa'u ablee kiisha kaayyatee odoo caljeessee wajji kofle beekuu hin dandeessu ati. Odoo kasan Rabbiin nu beeksise hoo nama kana waan keessaa si yaadu namni dachii irraa wal galcha duuba. Duuba tanaaf jecha khiyaanaan fi wanni akkasii waan hamtuu irraa jechuun nabiin Rabbi irraa maganfata. Du'aa'iin guddoon jabduun du'aa'ii tana kunoo. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Hadiisa kana Imaamu Tirmidii odeesse jedhee ilaaluu dandeessa. Maanaan du'aayi yaa Rabbi wanni si kadhan iqsim lanaa nuu qoodi. Akka namni waan takka ta waliin nyaatuuf if jidduu kaayee saana fudhatu walii qoodutti yaa Rabbi nuu qoodi sodaatee tana cufa keenya nu hiri. Yaa Rabbi cufa keenyaaf sodaatee hiri. Maaliif jennaan maa yahuulu bihi baynanaa wa bayna ma'asiyatika. Sodaan tee laal namaa hiruun suni yaa Rabbi sodaa hamtuu tee hamtuu dalaguurraa nu tiisitu jechuudha. Yaa Rabbi sodaa nuu quudi. Cufa keenyaaf sodaa tee kenni. Ta waan gartee hamtuu kan daleenin irraa nu dhorkitu. ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Ibaadaa teetillee yaa Rabbi irra nu gargaarii nuu qoodi waan jannataan seenu. ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Iimaanaas nuu kenni. Tokkummaa kee duunee kaafamnaa si dura dhaabbannaa itti amannee waan rakkoon mudattu cufaa waan ittiin obsinu namni iimaana yaqiina qabaannan waa hunda irratti gartee gargaarsa arkate jechuudha. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. يا ربي ija teenya tanaas gurra keenya kanaas ilkee teenya taas funyaan keenyaas humna keenya 360 ilma namaa kana keessa wanni jiru humniti. Humnuma teenya tana cufa nagee nu godhi akka ibaadaan godhan. Allahu akbar akka ibaadaan godhan. وأبصار وقوتنا ما أحييتنا وأنا الدنيا رجل واجعله الوارث منا akkuma san gartee ilmoo gartee nurraa argamtullee fayyaa teenya tana isaaniif qoodi. واجعل ثأرنا على من ظلمنا namarraa nu miidhu karraa harka galfachuu hin dandeenye atummaan nurraa kafali. Nama nu miidhu harkarraa baafachuu hin dandeenye yaa Rabbi atummaan nurraa kafali. Isinii haa galu. وانصرنا واجعل ثأرنا على من ظلم وانصرنا على من عادانا. Yaa Rabbi irra nu ansi nama nu hasadu kan nu jibbu aduwwi irra nu ansi gama keeti. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. Yaa Rabbi waa hunda irratti numa obsina. Waan diin keenya miidhu irratti diin keenya dhabnee musiibaan tana achi hin jirtu sababaa rakkinaati yaa Rabbi diin keenya nu harkaan tuqamin tana sitti dhaammanne yaa Rabbii tokkicha. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. Yaa Rabbi nama halkanii guyyaa addunyaaf dheebotu, addunyaaf hirriiba dhabu, addunyaaf wal jibbu yaa Rabbi nun godhin. Duniyuma tana eeysaanin arkadha akkam godhee bar warra gartee haruma fedheen haa ta'u fedhu hannan haa ta'u ani maallaquma arkachuun fedha. Duniyaan hogga mataa sammuu ta'e keessa si seente jaalalti maallaqa walitti qabuudha. Ammoo isiin rab addunyaa halaal irratti hin gargaarsifachuudhaaf ibaadaa ta'e qabannaan funya qurquri si dhufti addunyaan. Yoo ati immoo ibaadaa Rabbi waa hunda dhiiftee jalumaan deema jette oduma deemtu biraa qarxam taata takka horii keessan adugumaan nyaata takka mangistii si jalaa fudhata takkaa namaatu si kaa'ina irra hedduu namaa akkasi beeka. Warra laal wauma fi kanarraa takka ilmaan agabsu takka jaarsa agabsu takka warra isaanii agabsu takka lubbuu fiitiifuu bar dawaan godhanne viitaaminni A, C fi D hin qabu dhiiraa fi dhalattis ni qaba immoo addunyaa. Nama akkasii mee cufa laala addunyaa isaa namaatu itti fayyadama. Yaa Rabbi warra akkasii nun godhin duuba. ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Yaa Rabbi nama nuun deemu tokko, nama duree godhannu tokko, nama nurra jiru tokko, Nama nu tajaajilu tokko ka gartee garaa nuun laafne, ka rahmata nuun goone, yaa Rabbi nurran kaayin. Yaa Rabbi nurran kaayin. Si galee akkana jee kadhata nabiin keenya. Hadiisa kana Imaamu Turmudii odeesse. Akka jiru mallee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Allahumma matti'nii bisam'ii wa basarii waj'alhuma alwaaritha minnii wansurnii alaa man zalamanii وانصرني على من يظلمني وخذ منه ثأري وخذ منه بثأري. Akkana jedha: Yaa Rabbi, ija teenya tana warra fayyaadheetti qananii nu godhi. Ija tana gartee waan Rabbiin jaalatu eegu nu godhi. Yaa Rabbi, gurra keenya ka gartee halaaliin dhageenye nu godhi. Yaa Rabbi, humna nuu kennite kana karaa khayriitiin tatti qaniinu nu godhi. Waj'alhum alwaaritha minni wansurnii alaa man yadhlamuni. Waan humna fayyaa nuti qabnu kana ilmoon teenyalleen akkasumatti akka magartee dhukkuba takkaa'u garii garii waggaa nama qabe dhaalmaya jedhan, gartee aslii warra isaanii keessa wanni akkanaa jirti. Kanaaf fayyaa nuu kennite tan akkasuma ilmaan keenyatti illee dabarsi. Unsurni alaa man yadhlumuni. Nama akkanumatti roorroo na barbaadu, yaa Rabbi, irra na aansi. Wakhudh minhu tha'arii. Miidhaa inni na miidhe kan atummaan narraa kafali, yaa Rabbi. Bar namni hoggaa akkatti waa kadhatu beeki. Subhaanallah, kadhaan isaa lafan buutu. Hadiisa kana Turmidii odeesse. Dhumarratti nabiin Rabbii du'aa kadhatuun: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. أخرجه أحمد والنسائي. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. Tunoo akkam jechuudha? Yaa Rabbi, nama gartee liqii rakkoo isa gootee namarraa liqeeffate firraa kafaluu dadhabe. Yaa Rabbi, nun godhin. Allahu akbar. Yaa nama liqii fudhatee liqumaan liqii galcha, liqumaa liqii tana fudhatee liqiin galcha. Yaa Rabbi, warra deeniin akkanatti mataa isaanii guutte, yaa Rabbi, nun godhin. Laala, ergamaa Rabbi kattee maganfachuu beeku. وغلبة العدو. Yaa Rabbi, baalagaara keenya hagartee hirriiba isaa jecha dhabu. Rakkoo akkasii jala, yaa Rabbi, nutti hin moosisin. وشماتة الأعداء. Yaa Rabbi, haasida keenya hamtuun nu mokkortee aduwwi teenya hin gammachiisin. Shamaataa beekta? Hadiisa biraa keessatti: لا تظهر الشماتة لأخيك عسى الله أن يرحمه ويبتليك. Laal, nama tokko hin jijii yoo Rabbi isa qajeelche. Nama tokko kan Rabbiin farshoo isa mokkore, zinaan mokkore, hamtuun isa mokkore, hannaan mokkore, isa hin jajin, Rabbi kadhuuf. Ati ammoo akka waan ati if qaceelchitee hamtuu kanarraa if fageessiteetti if laaltee nama san jejja. عسى الله Rabbiin nama san qaceelchee bakka isaa san si buusuu danda'a. Asii galee ammarra hedduun nama, wallaahi, namni waggaa biyyarra ala bahe, shamarran keenya faan Rabbi isaanii haa galatoonfatanii, warri biyya takkaa gartee soommananii jira, ka takkaan salaatinii jira, ka dhiira wajjin nyaatee dhuguu jira, ta kabajaa dubrummaa si dhabduu jira, wallaala siitii wajjin. Eega ala baatee namoota biraa deemte kana amma gaafii keessatti warri akkam jetti gariin, wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu irraa, abbaan kiyya sijaara dhugaa, jima qamahaa, mooluuda godhaa jetti. Mee dubbii tana dhaggeeffadhaa jara keenya. Amma kun bar amma isiin barnoota xiqqaa hanga baratte kanatti Rabbi isii qajeelcheen akka barnoota guddaa itti dhagahamee, waan nama kafarsiisu tan nama hin kafarsiifne addaan wallaaluun wallaahi waan nama rifachiisu irraa. Jara keenya, nabii mooluun namni mooluu godhu ni kafre. Namni warra qabrii dhaqu ni kafra. Namni warra muudaa dhaqu ni kafra. Namni ooliyoota jee nama yaammatu ni kafra. Inumaa nama biraafirraa dhiisi, ergamaa Rabbiillee yoo yaammatte, rasuula Rabbii naa kenni, na fuusisi, jaarte naa kenni, ilmoo naa kenni, jaarsa naa kenni, riskii naa kenni jechuun haraami. Nabii Rabbiitiin illee. Yaa obboleessa, obboleetti, ati eega Rabbiin si qaceelche nama jallina eega gartee biraa deemte, waajibni kee ala teessee. Lalammati dhengadda nu biraa deemtee waan akkanaa keessa turtee naan jaa hoggaan an gorsu, kitaaba kam qaraatee ati tanuma kalee nu biraa akkasii dhuga dubbii dhugaati. Namni tokko bar aaqilli akkasii miti. Haadha abbaa kee telefoonaanis hin gorsin. Akkas ta'a hin jin. Rabbi si gargaaru, wanni alaa gootu hin jirtu, dhaqi biyya. Fuula isaanii dura taa'i. Dura shirkii tana himiif. Bar ka ifiifuu shirkii hin beeyne. Ka ifiifuu bid'aan beeyne, warri keenya akkamitti garteen kaana godhaa. Nabi mooyiluu godhaa. Inumaa barammaas ta jimaa qamaa jirtu. Abbaan kiyya jimaa qamaa. Timboo garte dhugaa. Ammoo gaafa biyya jirtu san abbaa dhugu sanuma beeyti bar. Yoo jimaa jette ammoo biyya teenya tana keessatti isii yoo abbuma siirraa kajettu taate, Itoophiyaa keessatti dhibbarraa harki 60 70 qabaachuudhaan mala jimaa. Bunaas. Namni kun eega ala bahe maal barate? Dura gartee waan nama kafarsiisuun barre addaanii. Wani nama kafarsiisu maali? Ma'asiyaan nama ni kafarsiifti. Waan akkamiin nama kafarsiisa adda baradhu. Kufrii namarra muruu dura ammaas nama kana nasihaa yaadiif. Rabbiin akkana jee, waan gurraan dhageesse naman gorsin, jecha Rabbi san baradhu. Qaala Allahu ta'ala, Rabbi kana jee. Qaala Rasuulullah, Rasuulli kana jee. Daliila san akka amanu kitaaba kanaa keessatti akkana jeejiiti, karaa kanaan duuba nama gorsi. Tanaaf jecha walumaa galattu warra gartee akkaataa itti Rabbi kadhatu beeku, warra karaa nama gorsu karaa akkatti gorsu beeku, warra hoggaanii fi gorsa namaa kana fudhatu, ka gartee ifiifis itti hojjetee hamtuurraayis namaaf toltu yaaduu walumaanuu Rabbiin nu haa godhu. Soomana keenya Rabbi nurra haa qeebalu. Warra akkuma amma soommane kanatti isaaf jecha soomman, ka Rabbiin isa arku, ka gartee soommana isaa hin kotteessine, hin madeessine, karuma ta'een ija isaatiin, gurra isaatiin, afaan isaatiin, harka isaatiin karaa waan dandeen hamtuu cufarraa if eegu, ka boru soommanni isaaf ragaa bahu, warra sanirraa Rabbiin nu haa godhu. Fayyadama Rabbi nu haa fayyisu. Warra haadhaa fi abbaan.